Amici gooftaan ajjajan nan faarfadhaa akka jedheen faarsa. Yeroo hundumayyuu namoonni qarshii hin qabne ni jiraatu, namoonni fira hin qabnes ni jiraatu, namoonni nama isaan biraa isaan jabeessu hin qabne yaasa jabeessu kan hin qabnes kuma jiraata. Garuu wanta tokko naa galeera. Kan nu har'a jiraannu baay'ina haraara Waaqayyoo irraa kan ka'e. Ani kanan jiru, isin kan jirtan, maddi keessan kan jiru, qilleensa uumamaan afuurfannu kana osoo hin taane haraara Waaqayyootiin, dhiifama Waaqayyootiin. Kanaaf argama kee hafuura kee malee kan qabu jireenyi koo akka madda bishaan yaa'u si qofaan dheebonnaan koo jiruu nati keessa hin jirre bu'aa bayii lafoonaadha. Qilleensa uumamaan afuurfannu kana miti baasee kan nu galchaa jiru haraara Waaqayyooti, dhiifama Waaqayyooti, hafuura Waaqayyooti. Harka haraara Waaqayyoo mana keenya irratti diriiretu baasee nu galcha. Hafuura Waaqayyoo mana keenya irra jirtu baasee nu galcha.
Jesus. Hallelujah. Kobakoti. Frankabu, jadi mani bani. Kumuma Odessa. Wantu manje hana hati kobaketi. Jeku Afrike jabesa. Kobakoti. Frankabu, jadi mani bani. Kumuma Odessa. Wantu manje hana hati kobaketi. Jeku Afrike jabesa. Oxygen